Bar yeroo naafeeti baakashina wajjin deemnu bakka san hin geenye bar. Ammallee murtiin kee kana jechuudha. Mana hiyyeessi barsiisuun akka ati kanatti bilbileessaa malee fiigaa dhuftu. Oduun dheengadda sii fide sun hedduu siin gammachiifnee mire. Waa'ee taajiri. Isa malee namni biraa kaatu jalan nagoote na biraa hintu jira. Ayyaa akka biraa godhadhanuun beeku. Kottee kottootu. Laallensi dhugaan yeroo baay'ee nama guutti. Yoo obsineetuma fudhanne malee. Sirrii jette jiini dhugaan yeroo hundaa ooftu. Yoo jalbineetuma fudhanne malee. Abba dukkaa bole yommuu akkasii dubbifna. Koyeeti maal narraa barbaadda guyyuu? Si dubbisuun badii qaba qashtiitiin. Qashtiinaan hin jeenan if kabachuuf kabaji. Namni haaraa oolu dafee dullumaan dhageenya maati. Waan narraa barbaaddi madda amma dubbii dhiisi. Waan biraan barbaadu kaasii wal baruu qofa barbaada malee. Dhageessa obboleessa. Annama akka keetiitti hojii malee karaarra taa'aa ooluu miti. Kanaan booda karaa kanarra teessee na eegde dhiira akka teetiitiin sii fida. Asuma na eeggadhu. Lolte sitti naaf. Jimmy, guyyaa meeqa yeroo ana baattee daftee akka deebitu siif himee ture. Ijoollee tan baanta. Amma dafii osoo hin dhaarre gara biirootiin na koottu. Fardiidha. Haasaa dheeraan na qabu. Tole hayyee rakkoo hin qabu. Ana masih dulu kayak gitu, setiap hari saya sih. Ay telefoonni kee maaliif biizii jira? Kana hunda eenyu hojii haasawaa jirta? Tadi kok telefoonni biizii taana wal alas haasawus fakkaatame. Maal jechuudha gaakkanni? Bara ijoollee hoggan fakkeen hojii teessan dafaa raawwadhaa jechuun jira. Hay daqiiqaa 30 guutuu ijoolluma daleessistu wajji haasawita? Maal godhattee ture ijoollee nama dhageessu yoo tokko yeroo dhibbatti maabar. Khalaas hundaafuu akka ati daftee mana dhuftuun barbaada. Amma daftee dhufuu ni dandeessa? Maal israa fardiidha amma tana baay'ee biiroo seenee bara. Waan sitti himu jira waan ta'eef daftee hara manaa dhufuu qabda amma. Waas bira dhufuu jibbisii fakkaataame hojiidhaan malee israa akka kiyyaatti daqiiqaa takka sirraa nama. Garuu telefoonaan namatti hin taatu. Waan telefoonaan ta'u miti amma deefi gootu. Ati jettee eessatti hafaame silaafuu kaa xiqqoo qofa naa obsi. Hojii xiqqoo harkaa qaba. Sangeessee amalaba. Hojii jechaan oolin hootu ani fiifuu ijoolleen ganda kanaa karaa kutuu na dhoorkite akka daftee dhuftee furmaata tokko naaf laattuun barbaada amma. Maal jette? An maalitti hin beeku ijoolleen ganda kanaa guyyuu karaarra deemuu na dhoorkite sa'a 24. An ganda kana keessaa khalaas daftee akka mana naaf barbaadduun barbaada amma keessatti dhuftee dafiitu hootu jijijinni hin beeku ani. Inni faasila addarree natti himtu? An maalittiin si beekaree maqaa isaanii? Duuba ijoollee kan sharaphee sodaa mana biraa si barbaada. Fuuluma isaanii qofa tolchiisee naa godhe. Duuba ammoo moonni dhufta moon dhuftu achi teessee maaliif dubbii ergimeessita? Nussaa tokko qofa naa kan si bira jira.
deeqaan soddom dila kana. Barka hojii beekaa kusiif jecha addiisee fidee Ani duba deeqaa soddom jettee zaamee kee guutuu teessee dhufte. akka abbaan yaadetti bubbeen bultiin dhageenye. Suma akkasuma. Aywa har'a ijatti yommuu isaa akkuma na diddiimatte. Maaliin diimadde fi ijoolleen ganda kanaa karaa deemuu na dhorkite. Itti naariin kaa ijoollee ganda kanaa barnatu waan qorsesii beekaa. Akka ijoollee dhiisii amma waan diimina gadi kana naa deebi maal asirra maal argatte. Hayi maali an duraan diimtuu miti gurraattiidha. Bara akkas hin jenne har'ani iftee akkuma tokko daddabalte siin jechuu jira. Ifiifuu aaraan qabaati itti naan dabalin irra. Har'a aara waan aariin sanatti hin haasayin. Anarra bara waan gammachuu akka aara dhiibnee ammaa turatti gammachuu malee aarri gidduu kennan baanee waa sitti madhaan gammachuu hedduu takka sitti muudhaaf dhufuuf ka'e asin haa dabaltee walirra buute dubbiin. Naariin akkana akkasuma waa'ee ijoolleetis narra dhiyeessi. Ittaan sun ammoo kaan dhufeef mana harkaanaa qabdettee nan gaafattu waa. Banni naadee kanarra mucaa tokko karaarra ejja guyyuu waanaan jecha tanumaan na aarse. Waa'ee mucaa akka waan dhumateetti ilaale. Harka qabu ta'u deebisee himaa mana dhigeeffatu qalbii. Maaliin na dhufte mee naa himi? Kaakashiinis baasuu deema bara. Hayi an kanaan dura siif hin himne akkanaaf ati waliin deemuu hin dandeenye. Bartana duraaniitii miti illeensa jijjiiramuu qaba kanaan achirraa gisee baay'ees qajeelchee jira. Khalaas ani hin deemu ammaan tana naaf ati waliin deemuu hin dandeenyu. Bara ammas immoo siriyyoonni tiyya hundi isaanii jaalallee ofii fidatanidha. Kanaan qofa ammoo yoo kophaa jara wajjin deeme maaltu si dhaqama sila? Hayi kana waan gaarii itti yaadda. Inni banneen si'a barbaadan siin jechaa jiru. Lakkii hubadde. Hayi bar yeroon naaf ati baakashina wajjin deemnu bakka san hin geenye bar. Tuuba gabaamis kadhadhaan hiriyoonni jaalallee ofii fidatanii dhaqan jedhees ana qofatu guyyuu obatti bakka namaa keessatti illee gaanfataasa. Hagawumis eeggadha hagawumis kadhadhaan. Qaanii maaltu fide? Kophaa dhaquun qaaniidha namni jooyoo jiraate naaf mirkaneessimee adda naaf baasi. Amma taraa kanas na wajjin deemtu jechuudha. Ifa manarraa ta'e hin danda'amu. Ani uumama takkaatti na eeggadhuu fi maal jettee yeroo narraa gubuu malee isaa. Takkatti jechaan siin jedhu hin geenye jechuu malee yeroo. Hin geenye ga'ee naaf ati hojii deemuudhaaf. Situ murteessaa yeroo wajjin deemu. Ani yeroo takka sirraa waa kadhadhee argachuu hin danda'u. Hin dandeessu. Eessa deemu firee amma? Na dhagaye. Mayyee. Karaa tana akkuma argiteettuu taanaan ni deemta. Hin deemu laalla. Dhagaye asulachiisaan jiru kana. Hayyee fixadhu. Baay'ee takka waan ateettuu guutuu tole jechuu jiraame. Tole jechuu baay'ee. Anis tole jechuu ani harree mootummaatii miti amartuu kophaa akka wannaatitti wanni godhu. Takka ammoo nama wajjin deemu barbaadadhee wajjin deemu takka ammoo qaxettee akka intala namaatitti na jala deemu. Hin deemu barbaada dhugaa feenaan duraanuu kanarra jirtaami. Anuu hin beeka akka ati kanarra jirtu duraanuu. Duraan qopheeffachuu jirta gisee bilbilli kee biizii ja'uun beekeen. Wanni ati kana hunda yeroo hunda yaa'ina gootuuf wanumaa naafsi jaarsaaf jaartii dhugaan ta'in saniif. Eegaa silaa illee yeroo yaaddooti. Silaa illee bari yeroon hin geenye. Ati waan jarjaraa jirtu sitti fakkaatu? Anis amma dhaaruu dhiisee garuu yeroo muraasa keessatti ulaagaalee waan nu barbaachisu hunda guunnee amma haadha manaatiif abbaa manaa ta'uu qabna. Yeroo muraasa keessatti. Dhugaan irraa feeta? Ani jaalalatee tana dhugaa ta'uu siituun amanne. Kanaafuu bakka hojii keetiitii fi eenyu wajji akka deemtuu fi akkamirra akka jirtu baru malee gama bultii seenuudhaaf hin jarjaru. Ammallee murtiin kee kana jechuudha. Ati quban qabdu malee yeroo hedduu gaafii hedduu yoon si gaafadhe ati naaf hin deebistu barna dho'ista. Ati kanaafuu akkamittiin si amana jettee yaadda? Akkamitti si amane gama bultii si wajji seenettee yaadda? Tamam okey. Qabxii duraarraa eegalla. Kanaan dura bakka hojii keetii dhaqee barachuu barbaadan jettee kayya mana wajjin.
Haya. Hai sirraa dhugaadha. Kun guyyuu sitti aaruu maaltu fide? Waan ammaan dura si qopheessu hunda si garsiisee amma achi gustii gara gustiitti deebi'uu barbaadan. Malee akkanumatti jallisee yeroo guluun barbaanne. Kanaafuu amma irraa baase. Haya. Gabbee ayyee uffataan jijjiiradha. Aboo Jimmy, keessumaa waan dhuganiif waa jajjariga. Hai inni noo maal keeti? Inni barumsaa siin jedhe sanii warroota amaanaa kan isin jedhee ture yaadatu. Isa asa? Ana. Namni haaraa oolu dafee lulu waan dhageenya maati? Waan narraa barbaaddi madda amma dubbii dhiisi. Waan biraan barbaadu kaasuu balbaluu qofa barbaada malee. Dhageessa obboleessa. Annama akka keetiitti hojii malee karaarra taa'aa ooluu miti. Kanaan booda karaa kanarra teessee na eegdee dhiira akka teetiitiin sii fida. Asuma na eeggadha. Lolte sitti naaf. Maali wal beeytanii? Yeroo dursiin illee akkuma wal lallaaltanii maali wal beeytanii? Wal beennaare. Lakki wal hin beeknu garuu bakka wayitti waan hin argeensa. Laa si fakkaate malee anaa miti agarta sun. Nama isa fakkaata argitee deemsee. Dhugaa bakkaan itti argeen irraan badda malee mucaa kan uumaan beeka. Eessas beeyte boo dubbadhuga? Laa bakka isheen ittiin argite hin beekan. Ka'ee shaayii bunnaa hin jettan fiduu. Ka'ii fidee. Ayi lakki shaayii bunnaa sin barbaadu amma deemuu fada. Maali kana bakkeetti si keessaa? Maal kun ka gugala tuni. Amma eegaan biroo ta'e arge ganaa hin dhufa. Maal kun ka guyyaa biraatti wajjireenyaa bakka biraatis. Maali biyya jijjiirte silaa kan? Bar yaadan jijjiirre. Duraanuu bakkuma hojii keetiitti ilaalu dhufe. Karaa sirgasiifuu waan siin jedhe sanitti yaade deemuu ni jijjiirsa. Eenyu saayiba keetoo maqaan isaa? Maqaan kiyya G. Jiimii jedhee nama hin qamaa G jedhaa wal saatee ta'u utuu nama hin ta'a baaqe. Jiimiidha maqaan isaa? Abbaa maqaa biraatti waamee beekaa inni garuu Jiimii bu'aa. Jiimii inni saayiba keetiimi? Kanas Jiimiin haala gaggeessu. Ati hojii qabattee hojii qabadhu. Anuma yoo iska geessu wayyu? Lakki dhummaan haala gaggeessu. Ati hojii qabattee hojiitu na baay'ateetteemi ati hojii ta'e qabadhu inni haala gaggeessu. Ka'ii karaa irraan ga'e biraa deebisaa. Ayyeen hin gaggeessa rakkoon qabu. Galgala naa dawwaluun dagatiin ayaa nageetti. Maali dheeratamu kun? Maaliif akkaan isa siniminni beektaa? Maaliif itti nanimin meenaa fi manaan dhibeera? Akka isa dhiyaattee isarraa oduu naaf idduufi. Waan afaan kee dubbachaa jiru gurri kee dhagaa jira garuu. Kana gochuu hin danda'u jechuu keeti? Dhiifa manarraa ta'etu beektee jirta. Eegasiifuu gaa keetii waan ati nu gochaa turte isatti hima akkasis si ni baasa. Sharxii takkaan qaba. Maali sharxiin ta'e himadhu? Gaafaan akkaan isaa bakka irra hojjechaa jiru inni beeke akkeetan jiru beeka inni gaada. Taaka kanaa si yaachisin.
Jiru. Yeroo baay'ee bakka kiyyaa teessuma kursii kiyyaa taa'ee siin jedhee ture. Kaleenya yoo biratti akka itti taasifatu. Rafee jallisee malee afaan kiyyaa siin galu. Naa galata anis bakka kana dalagaa. Anis bakka kana dalagaa waliin dalagaa. Saya ikut dia kalau sekarang nana suka. Memang luar bakka mirga bakka kana waan dalagu anis waliin dalagaa bakka kana. Ini kapusi. Apa cakap? Mungkin lagi di balik tiga tahun lagi dia. Kalau bakka kana waan dalagu anis kalau dia tahu kan kawan bakka kana dalaga. Bakka kana dalaga ni aku beda tiada. Wah, hara wajib dia ini macam. Oke ni apa? Bakka kana dalaga. Bakka kita ni sami. Kau mana gore? Bakka kana dalaga itu. Bakka kana jadi tu bakka kana dalaga itu. Ani kuni mungkin rakyat dia. Ni dekat deh. Ibu kan waliin dalaga bakka kana. Jechuun kiyya kaa'ee jechuudha jedhee gara. Ni beeka akka mudiira biyya isaatis. Duuba akkam feeta. Akka bakka kana bakka tokko waan waliin dalannuuf bakka fedhe taa'uu ka ni danda'a. Bakka waliin dalan. Waliin dalan. Waliin dalan. Feetee taa'uu ni gabaabda jechuudha. Gisaas hin jira jechuudha. Okay. Shigaalaan asirraa akka feeti gomboota akka fedhe godhuu man qabachuu makana. Sigaaraa asee sanatu tolcha. Sanatu nazalee jira jechuudha. Ayyaana akkam qabu kee nazzafni bakka tobballeetti kana jee kakaanii itti dacha'an. Bakka kaanii itti dacha'anamee karaa qulqulleessa jee. Soota qulqulleessa rakkoon qabu. Tamam okay bakka beekeera. Kampanii tanarratti xiqqoo itti qabu anaas walitti dalagaadhani. Okay hadhaa achi qoonna nafsi keessa qooda shariikaa hojii walitti qabnu hin jiru. Kau dah berapa tahun akaunti ke masih dia mendendes. Kan dia mendendes. Cuci. Uji kamna mere nafsi. Ini tinggal rumah ke di mudira ke ni. Bangale se kawan. La. Rakkom mari na itu. Sasuta sunaya mafsir sufirong kau uji kana kawa. Kan mendendes. Kan jadi nafung galen. Galen. Okay. Harap rakafnya di hujjata ke nama tiga curi. Hujjata ke sani mit. Dia macam ni. Mal saya marokko. Rakko jira. Mau sedu bawa balik ke kau. Apa kami nama yang mengangkat? Ya curi. Kami aja je fadatin hujjin akka sirri jittin sindem berarti dalaga yang mudira fi ulin kabanya. Kami ada bakal. Malik dalaga lu berangkat punya juga. Amal balik saya tu kong kabur. Berat putusan ni. Membalik susan itu dia udah dari jadi bar. Asa berapa di kau ini? Saya kat serah bola anu dek. Kau pega kau. Okay. Mal. Akan serah untuk bega itu. Ayah. Rakkom kabur. Guyyaa tokko garuu gaafa sidii kana gaddeebisee aannan kun deebi'u ni jiru. Deebi'ee guyyaa kana dhooftee. Ayah. Guyyaa tokko anaa ol deebisee gaddeebisuu ni qaba. Haiji mimali amalle kana mana hiya sibarsiisnaan kanatti bilbileessa amalee fiigaa dhufuun kee kun akkan mana hiya sibarsiisuun akkaati kanatti bilbileessa amalee fiigaa dhuftu. Oduun dheengadda fi fide sun hedduu sin gammachiifnee mire. Dhuguma maal jechuudha? Har'a moota si gammachiiftuun harkaasii qaba baratanii fi osoo ittiin dawwalle fiigee dhufe. Waa'ee taajiri? Isa malee namni biraa kaati jalan nagoote ka biraa hintu jira. Ayyee gafi naa himime
osoo inni hin dhufne har'a inni dhufuun oolu akka inni asisii arguun fadhu. Asin na bira siigaa akka tolchite dhageeffattuuf. Gurraan hin dhagaa moo qaamaan hin dhagaa? Har'a waan si himuu deemu fardiidha asin na bira gassii. Ajaa'iba qabdaa hawwati. Dafiituma naa himee osoo inni asisitti hin dhufne. Inni hin dhufu yaaddeen. Akka inni hin dhufne maaliif beekta? Kaleessa naa himee ture. Har'a bakka irra fardii deema. Maal jechuudha? Na dhageessa. Oduu harma dura si himaa ture san waan naaf isaa jibbii fi himmaan jirtuuf si dhasuu ture duraan. Hayyee? Har'a immoo oduu dhugaatiin siif deebife. Hayyee dafii naa himiga. Dafii gama dubbisaniga yeroo fixini. Hayyee na dhageessa. Kijiba guddaa namni dubartii kijibu eenyutti na gaafatte tokkoffaan Taajir. Hayyee? Dhugumaan siif himu jira. Taajir yeroo fedhii taphataa malee si fuudhu ni dhufa. Duraan maa akkana itti naannamini har'a waan akkanaatiin dhufta? Duraan yoo jijjiirameetiin isa gorsuu ture. Kanaafin kijiba isaas illee akka irra qabu ture duraan. Ammoo maaltu jijjiirame? Nama jijjiirame ta'uu isaa erga hubadhee amma dhugaa siif himuu dhufu. Atis ammoo waan si amanuu qabuti keenyarraa deema. Duraan waan biraa natti himuu turte har'a kanaan dhufte atillee si amanuuti keenyarraa bahe. Waan tokko qofa akkaatiin beektuun barbaadan. Maalinni? Mucayyoon amma dura isa bira argiteetti hojii barbaada dhufteen si jedhan. Maal taatee mucayyoon? Hojii barbaadan dhufte. Mucayyoon inni akkuma keetii kanatti taphatu jiru. Maali ragaan ni qabda? Amma idaan xiqqii jibattee yaadameeti. Kalas kophaan ani si deemee kophaan kan barbaadan jiru. Na dhageessa leesse. Wanti mataan si dhukkubuf tokko illee hin jiru. Wanti akkanaa kun ni tarasi ni dhufas. Garuu ati isaaf mataaf dhukkubsuu hin qabdu. Jireenya haaraa jalqabuudhaaf yaaduu qabda malee ati. Amma na dhageessee kanaan mataaf dhukkubsuu hin qabdu. Kalas amma deemuu ni dandeessa galatoomii. Ana waan akkanaa sitti himeeti ka'een deemu. Yoo ati fajjeeste maaliif beekan? Hanga ati haara baafattu asiin deemu yoo ati summii dhudde maaliif beekan? Jimmy, galatoomii siin jeemi deema ka'inarraa deemu. Laalleen sana dhageetta? Eessatti as fiixatu eessatti as deemtana jalatti? Taajirsiif nama gaarii miti. Tolchii beekan. Kalas galatoomii ka'ii deemu amma booda dubbii takkaallee sirraan barbaadu oduu takkaallee sirraan fadhu akka kaatee deemtu qofaan barbaada. Baranillee oduu akkanaas himee kophaa sidiisee deemuu wallaalle. Laalleen see dhugaan yeroo baay'ee nama gubdi. Yoo obsineetuma fudhanne malee. Sirrii jette Jimmy. Dhugaan yeroo hundaa dhooftu. Yoo jalqabneetuma fudhanne malee. Dhugaan yeroo hundaa hin dhoofti yoo obsineetuma fudhatan malee.